Yoo iyya nageenyi balaadha. Hordoftootteen Boorana Global Media warrooti bakka kakkarraa mucaqasuu jirtan cuftiinuu. Har'a jaarsa argaa dhageettii ta'u abba reeroo galgaloo qabanne sanii dhiyaan. Sagantaa kan qopheessee kan sanii dhiyees an dhaddachi godaana duubaati. Ogeessi kaameraa Saadam Hussein. Abba reeroo galgaloo eenyu eessatti dhalate? Ayyee ana reeroo galgaloo hojii jedhanii warra liibanii dhalooti kiyya reeru. Dhalooti kan kiyya yeroo liibanii guddatti. Liibanii guddadhe. Waan dassaa. Amma waan argaa dhageettii si gaafannaa waan argaa dhageettiitiin yoo jalqabne fakkeenyaaf argamii Boorana fakkeenyaaf Booranii nuumi eessatti argame ijoolleen yoo taphattu duri duuli biyyooteetti duuli saree nyaata makka camee nyaatedha. Maan Booranii gara makka kana dhufi moo akkam wanni kun Booranii makkaan sun huyyuu maqaa qaalluu warra jiddaadha. Jaarsa argaa dhageettii kasa jecha dhagaye. Qaalluu aadaan hin duulchiftu. Waraana hin qabatu. Waraanaan gargar fagoo jiranii. Inni waraana qabatee duule. Ebileen beekta amma tanaan malaateetti coccooftee yennaan godhe. Ebileen sorroo wayiiti. Sorroo wayii bokkaa. Turoo yennaan godhe kaasee. Amma gaarrisaatti iyyee fedhe. Gaarrisa. Simpirree gaarrisee dhan tokko. Sagalee gaarrittiidha. Duri daawwan adda turre. Tanaatti iyyee duuli biyyoolee duuli biyyiin beekne duuli saree nyaate makka camee nyaate. Ebileen coccobte godha dhakaan itti rakkam korma goromsaan aadaa aduun afalaan itti deetteetiin hoolaa dagaagaan itti deema itti eeyyiteef. Hoolaan dagaagaan kaan dhakaa haaniin tarsaasee hanfalaan itti deettee haaniin gargalchanii keessa fuudhani. Kasicha dhagaye qaalluun sun huyyuu maqaan makki jedhu kun huyyuu qaalluu warra jiddaa jecha dhagaye. Fakkeenya Booranii kun garmatti walaa bufaa gareen inni argamu hatullu nam durii kan faatti argamee jedhan dhalooti isa jalqaba achi dhufeedha achi faffaca'ee armaana keenya akkuma baasaa laftatti akkee faffaca'ee jedhanii wanni akkanaallee ni jira. Targamii isa jalqaba garmatti walaa bufaa naata akka jaarsa argaa dhageettii tu'an odeeffannoo fi hubannoo fa'aa argaa dhageettii qabdu. Inni garuu dhufu godaana beekta amma tanam dheedii gara dhufu godaanaan soomalee kee godaana keenya kee godaana. Soomalee keenyaallee keessin godaana kun biyya baari gamallee beekta amma tanam cufinum godaana. Yoo godaanamma godaanti isaa achillee cufaaniin baatee jedhani. Fulaan ammoo inni itti dhalate beekta amma tanam Booranii yoo isaa dhalateedhaan tulluu nam durii jedhan. Tulluun nam durii sun hin ganna argama beekta amma tanam farjuulii. Fulaan maddi fulaan addaan inni itti dhalate illee maddi fulaan inni itti dhalate jiru jedhani. Harti keessallee booroo gurmaammoo qubatee booroo gurmaa'e. Booroes. Booroolleen baala gama achii gurmaa'e. Booroon tun waan soddoon booroo kan jedhanii wal qabatti. Booroon tun inni afaan amma tanam beektaa nu dhageenyetti amma akka nu dhageenye duri dhageenyelleetti booroon tun hin beektaa amma tanamma soddoon booroo jechuuni. Soddon beekta amma tanam galaan taakkee garal taakke. Wardaafa laftana kaasedhani. Beekta sidii sagal laftana kaasedhani. Sidii beekta hadeelleen kaamne hadeellee arboora qubeelleen keeyyatu. Wardaan tunu warra daa'edhani beekta amma tanama Boorana jedhani. Wardaa jechuun wal fagaati. Warra fagaati wardaa jechuun haa gooroo diidi haa haattoo diidi kan bakkaltitti diidi. Kan beekta duuba amma tanam warra nurra gor jedhee beekta amma tanam la hormite jedhanii beekta amma tanam horii irraa oofatanii malee beektamni. Hormitee jedhanii isiin waan aadaa dinnaan isiin waan aadaa dinnaan beekta amma tanam itti taakke. Yoo itti taakkee beekta amma tanam baqatte taan tan Booraan kee ciiftan agammaa warra yeroo abbaa biyya jedhanii beekta ammallee Booraan kee biyyu tuttu. Kanaafuu wardaa formaallee dhalootisi. Wardaa formaallee tuttummaan amma tanam Booraan jechuudha. Boorri reendirillee Booraan jedha akka nu dhageenyetti. Tullee cufti Boorana. Namum wal koommatee amma tanamma doseer gadaa kan koommatanii. Aduu beekta galata barbaadatan kan irraa wal koommatanii. Beekta amma tanam fottoqee irra baha. Akkasiin bakka amma tanamma hoonnitu hundurii hoonnitu baddaa jedhanii beekta amma tanamma hayyuu dhowwatanii ennaan kopha baate. Siin kopha baate ennaan Waaqolee Booraa beekta amma tanam namni fottoqeeni hayyuu taan argatte bakka adula argatte ennaan jette adunaan ta'an mallee arga qabde sana.
tunfagoo jirti beekta amma tanan boorodaa deebitee walti dhiyaatte taaniin fagaatte miil fageeffatte illee akkasuma taaniin daatti dhiqoo hin daatti indaatte taaniin daatte soddon booroo jechuun kanuma duuba kan mata nam kamalmaan taa akka kaan jedha jecha dhagaye waan guddoo isaati gaafin tantammoo booranii gada haaromsa asiitiif gada haaromsa achi jedhamu gada haaromsa jechuudha asii jechuun gada gadayoo asii kan jechuudha ta gadayoo galgalooti asii tan booranii gadayoo galgalooti achillee gadaan bulabbe booranii gadayoo galgalooti achillee beekta amma tanam gadaan turaa bula ture haganaa beekta gadaan irra jettee beekta amma tanam gadaan nu dhageenneeyyuu duri qaalluun bula duri qaalluun bula qaalluun kanaayyuu ka duraa dhalate beekta dandana waaqayyoo jedhanii daachitu gafi qalluu kanamtu duraa dhalate gafi qalluu ka beekta amma tanam waaqinam duraa dale dandana waaqayyoo jedhanii kuni nammoo gosaa daachitu ilaalchaayya daachituun duuba amma tana qaalluun qabdi hin qabdu gada dagalee yaayyaa odituu deebite la odituu deebita odituu tarkaba odituu tal akkas jecha dhagaye maxxaarriin dhalattee eegisuun beeku amma tanam ka maxxaarrii dhalatee qaalluun ammallee karrayyuulleeni bofay jedhani beekta amma tanam akkan dhagayeetti kunilleen dhalate qaallotinuyyuu bakka amma tanam gosumtan sadeeni qaalluun boorana kan maxxaarrii odituuti kakarrayyuu kanuma shanan ammoo qaalluu shana ka'edha kan ammoo maxxaarrii sadii qaba kan kan odituuti tokko karrayyuulleen tokko akkasi duub qaalluun kun amma tanam yoo dhalatu eegisu qaalluun 86 qaalluun ittiin bulan 86 qaalluu ammoo beekta amma tanam akka gadaa kan gadaa beekta amma tanam baallee walirraa fuudhani dhalootumaa walirraa dhaala ganna ginni turu hin beeni namilleen duri amma tanam daddafee dudduwa ka durii kun hin guddoo lubbuu bulallee haginni ganna isa beekta amma tanam irrenne ganna gasii jechaan dhageenye kanaafuu walumagalaattuu walumagalaatti ammoo inni sirna qaalluutiin bulatu 86 qaalluu 86 gadaan ammoo beekta amma tanam gadaa yoo achi gadaan yoo achi amma tanam 90 fuudhan gada yoon durayyuu gada yoon dur 94 abbootii gadaa sun faa uumaa gogeessisii faa baree gadoomisii faa waan akkasii faa wanni yaada faa hin jiru sun hin dhageenye sun hin beelne tutilaan gofa yaayyaa golloo faa duufa yaayyaa faa maxaala faa beekta amma tanam warra kun cuftummaa warra gadaa yoon duraati abbootii gadaa warri amma baas keessatti ali gurraachi yaayyamu munyuuxee daraara marroo waaqessi feessee daraara ilma waaqe ogeessedha kaan warra hukunfa abba gadaa faa wataatee abbootii gadaa teeniti gadaa yoo ta'edha amma tanam beekta gadaa haaromsan taane raabi yaayyaa ta'e gadaa mojjoolee bunayyaa ta'edha olee bunayyaa tunamta gadaa amma gadaa yoo asii ta'e ta gadaa yoo achi suni gada yoo achi dhanii maali dhaga'uu malee guddoo wanni isii odeeffannoon isii dansan qabdan odeeffannoon isii akkas olee bunayyaa kun beekta amma tanam gadaa mojjisaan nam cuf duraa ta'e kan waaqumaa tolchee ardotii mataa buufate ammonne ardaa mata buufata beekta cufam gafii ummata nam ardootaa eeftan haliiban kardut ardoota jechuun haroodootii lafin gonne beekta amma tanamma harin gonne lafdoti tagisee roobaallee beekta amma tanam gisee bonaallee beekta amma tanam fiile qabu ardoota jechuun sun jecha dhagaye eegis olee bonayyaatti itti mataa buufate olee bonayyaatti itti mataa buufate eegis sun ammoo beekta amma tanam warri akka wayyuu qalluu fakkaatu gosa furette borjaan guddoon gochi abrani warri jidda biifatti habiifaan fagu warri jidda biifa habiifaan fagu habiifaan hin faga inni eebbisa jechuudha warri jidda biifaa habiifaan fagu dambitu warra gusaa warra baaboo giggee warra kula hormee jedha maxaarri meetta karrayyuu warra kula hormee jedha warra kana biranii beekta amma tanamma akka qaalluu taane warra akka eebbiftuutti akkasii dhalate sun ammallee gaaro wayiiti am dambitu gaaro warra gaaroon kan waaquma kenneef namni kennineefi kasa jea dhagaye
maan eegii hula hormee harrayyuun takka bagadaan hin taane wanni wayii. Hin taane eegi biduu dhoqqee raasoo. Harrayyuu warri hula hormee kun wamma barbaadachuu jira malee beekta warri harrayyuu kun gadaan beekta amma tanamma gadaa irraa gadaa 15 isa. Gadaa irraa kaasee gadaa galgaloo irraa. Beekta amma tanamma inni 15. Eegi sun bakka amma tanamma hono arritte barbaadachuu jirti malee beekta amma tanamma. Bari gadoom isaanii suniin akkam ture maanii yaadatanii biduu dhoqqee raasoo warra hula hormee kana jechaan dhagaa. Bari gadoom isaanii sun maanii yaadatan biqquma. Wanni yaadatanii beekta 8 gadaa isaa takka roobee waaqin jaamne jedhan. Loon cuftee dhoqqee dheecii sattan waarbe kun cuftummaa dhoqqee duudee ciise irraate. Gadoom isaa immoo beekta amma namni bokkuuta duutti hin dhaabne hayyootillee ni nobbaate. Tan amma tanam raaga dhaqanii gaafatan. Nami beekta amma tanamma fura takka jiru gada takka kee jiru beekta yaa'a waliin jiru. Hin korata beekta amma tanam wanni kun akkanaan itti jedhanii beekta. Iloo falaalan. Namiis beekta amma tanamma iloo irra gore cuftummaan beekta amma tanam hillusaa seena. Tanaaf beekta amma tanam raaga danda'an boomii gadaa gaaroma. Warri hula hormee gaaroo. Tanaaf beekta amma tanamma abbootiin wanni kun beekta amma tanam taateedhan. Eegi sun beekta amma tanamma iyyuu hin taane iyyuu. Geedalloon kophee warra fuutu beekta amma tanamma tadootillee diluuf jirte dhalli beekta amma tanam galcha. Sababa gaaruun warra waan dhibiidhiisi geedallummaan geedalloo amma tanam kaa beekta amma tanam kophee warra fuute simana harka dur taa'ee beekta kophee artii dagate. Amma kophee geedalloon fuute bakka amma tanam geedalloo reefi ciibtar ganganam. Gaaroo guddoo jechuudha. Guddoo harka. Waan ajaa'ibaati mee garuun duuba sunis deebisa. Gadaan amma eegii booranii durii qaalluun bulaa turee gadaa haaromsa asii tanallee gadaa haaromsa achiillee abbootii gadaa gar 94tiin bulaa dhufee jedha. Akkuma amanooyyeellee nammoo akkasiin tapha booraan bulchitee ilaala. Booraan bulchiteetti wanni dubbatan jirti. Tun akkama ammoo akkuma ati amanooyyeellee ni durii sirna akkuma amanooyyeellee booranii akka bulaa ture akkuma amanooyyee bulchiisu. Dubartii yeroo jalqabaati booraan bulchiti inni jirullee ni jirti. Akkuma amanooyyeetuun jajjabdu warra gadaa yoon duraati. Jajjabdu beekta amma tanam isiin dubri galoon hurtuuti. Nadheen galaantu lukkuuti. Ati banooyyee jajjabdu. Ati banooyyee jajjabdu beekta amma tanam seera warra keessaa kennanii fedhani. Jecha dhagaye. Seera warra keessaa qof kennanii. Seera warra keessaa haalaa hin duultu hin adamsitu nadheeni. Dhiirtii alaa baatee beekta amma tanam ormallee ofirraa heddii lafin heddii. Horiin godaan hin cibratti. Beekta amma tanam dhiirtii bira yaatee seera jajjabeen isii haani seera warra keessaa kennanii fedhani. Seera warra keessaa kennanii fedhani. Seera warra keessaa kan eegee kennanii fi ilaalan isumatti. Isumatti amma tanam waan fedhe dhiiraaf nadheen illee beekta amma tanam isumatti bulcheechuu. Isumaaf fida. Tanam nadheen beekta amma tanam jisa galagaraa baatee dhalti. Dhiirtii beekta amma tanam marreessuu fi malteetti amma tanam beekta curri ijoolleetu iyyuu irra baasa. Godaannallee beekta amma tanam baadda akkuma dhiiraa kana akkuma ijoollee baadda. Ijoollee baadda. Jettee beekta amma tanam dhiiru bo'achaa turte. Dhiiru bo'achaa turte amma tanam beekta dadhabanii of cufaan. Tan amma tanam mucaan yaa beekta raabaa dambala raabaa jiru. Mucaan hiyyeessi xiqqaani. Isiin beekta mura namaa kennitee beedaa kophee gurri lamaan rifeensa fida. Taffi subbimiyyuu fida. Jettee beekta amma tanammoo waan hedduu beekta nam gaafatti. Dhiira jajji. Jedhanii ennaan garam yaatu barbaad beekta amma tanammoo waan kana beekni gara waan kan fuudhuuf hin beeku. Adoo yaa'u mucaan bahe ennaan garam yaatan jedhanii itti malee ennaan wanni isaan yaataniif tana. Subbi taffi miyyuu fidaa itti. Yoso isiin akkasitti udaanarree guura ibiddi gararroottidha. Ufumaan beekta taffi ta'anii. Guuranii ittiin dhufan ardhaa. Isiin tan hin baranne. Hayyee kophee guree gamilachuu rifeensa fida. Fida. In baanii mucaa kaanii nam lammiyeeffatanii. Akkas nuun jette.
kopheen gurri lamaan rifeensa beekta gurrarree gurra harree gamii lachuu rifeensa muraa dur buusa. Godaannaa ijoollee baadhaan hin jette yoo siin akkasisanii hin jette beekta gargaree kutan jedha waraana gam hamte baadhatillee gam kiyyi baadhi jedha isiin jette fudhatti in fudhatti akkasiin beekta mata namummaa gochuu booraan irraa kutte. Akkasiin. Jajjabdu. Manallee lafallee hanqisaa waaqallee hanqisaa jidduu tanan manallee naa jaara jetteetti. Manallee jaaraa itti dhageette amma ati banooyyee beekta amma tanamma Oromoon taan cuftummaa naati banooyyee teennetti Gujiin teennetti Shawaa Wallagga teenni jette. Maam gaafasii ammi ati banooyyeetuun takkattum ta'an akka ati banooyyeetuun takkattum ta'an takkattummaan kun ammoo haa agammaa awwaalii hisiituu ofiin qileen akkuma amanuu. Qileen akkuma amanuu jedhanii amma tanamma manquubsuma tanaa achi. Qileen akkuma banooyyee ammallee jirti canaatti irreejja. Qileen abanooyyee ta'ubbaa canooyyee qileerraa wal kaa'ee jaajusii balaqoo jettee dandeen kaarii leeddaa. Qileerraa wal jaajusii balaqoo maal jechuudha? Isiidii yoo beekta amma tanam dandeen baraddoota fawaan yette haali yoo beekta dhiirsee shakkeeru. Amma waan kaan beekta amma tanamma nam beekta amma tanamma namaan nuyi beektee beekta jaajusu karaa baarti. Dhageette. Yoo baartee itti kaan qilee dhaabanooyyee ta'ubbaa canooyyee qileerraa wal naqa jaajusii balaqoo jettee beekta taphee tana qilee dhaabanooyyee tanum takkattum tana. Haati banooyyee takkattum tana. Gaafas waan Oromoodhaan cufaa tokko. Oromoon akka ammaa sana akka ammaa sana kan hin diigamne wanni isin isii dhuga. Haati banooyyee takkattum tana gadaan beekta amma tanamma abbaan gadaa Booranaa taatuutii malee hangafi Booranaa taatuutii malee beekta haati banooyyee tanam cufaatiin itti reedu. Tanam cufaa gaafas. Oromoon cufaa gaafas tokko amma abbaan gadaallee ka Booranaa. Abbaan gadaa ka Booranaati taan Booranaa. Oromoon tun cufayyuu akkuma Boorana bareetumee akka cufa Oromoon kun cufa walumaa gala Booran jalatti gaafasii. Jira bakka ammas nammaa achi banooyyee Oromoo cufaayyuu haadhuun banooyyee banooyyee tokko tuuyyu bakka teennu gadi namu. Kanaaf gaafas takkaa jirti jechuudha. Isin eegee balee fi buusanillee waan hedduun warra waatiin dhaamtee dabartee jedhan. Suba qayyeetti mucaan an beekta amma tanaan beekisiin akkanaan isaan dhibdee jette. Balee itti bollaa isin yookiin namni dubbii mormeen barcumaan sissixxi. Asissixxee balee reebuuti afaan balee sun barcuma dhaabaa harkee keessa waraanee silaaftuun ijjeesu. Waraanaa waliin ijjeeftu Oromoon turi. Walaatee beekta amma tanam nama waraanaa waliin ijjeeftu. Amma tana beekta harki keessan silaaftuu waraaneen ijjeesu. Beekta qilee keessa harrafaan qilee dhaabaa fi haa isin barcumaan sissixxu wa mormaanii. Yoo waan mormitanii kaan jette akkasuma tolchanii ennaan boqoqoo hubannaani. Qilee heebbuu soba qayyeetti taksiin jedhan takke jala buusaa ayyeetti aanan abbaa warraa matarra qiqqicaa ayyeetti. Beekta amma tanam naddeeni dhaamte. Naddeen dhufti duri gumaa taan itti yaatu gumaa amma tanam maanaan dubdi yoo sii jette haan ati banoo jila doote sadii qilee heebbulte doote dha. Adoon ciccin. Achuma wadhaamtiif. Seer suna gammaduu ittiin buluu jiru seer gaafas akkuma ati banooyyee warra waatiin dhaamtee sobayyee sobannoo. Aanaan warra malee mataa irra qiqqicuma jirti. Takkana jala buusaallee illa dhaabbatee biyya akkuma qabdi. Ittuu jirti gagabba. Banooyyee durii dhaabee. Kanaafuu isiin akkuma ati banooyyeetu nammallee. Sobillee hin sodu. Sobayyee sobannoo tayyee sobadha jechuusi. Sobayyee sobaatu waan akka humnaan namatti hin deeminaa jechuudha. Humnaan namatti hin deemina. Ittuu jirtan malee. Waan akka malee tasaati. Isiin akkuma ati banooyyeetu nammallee waan akka manoofaa akkuma manooyyee kuniyyuu jechuuniyyuu waan isiin manoo ammaan tana gammaa faayaa waya qayyee bisee wanneetti warri itti fayyadamu kan cufayyuu tammanoo tachufatu guurota akka cufisii durii nam garsiisee jira. Sii durii nam barsiisee dha. Amma biddi beekta amma tanam mihaan hin dhaqqabu. Sii biddi bonnee qayyee aarii beekta amma tanammaa fula cufiyaa. Kanaaf amma tanaaf manoo tan cufii isii midhaasisiisa akkasuma akkasa jechuudha. Amma eegi gadaa haaromsaa asii gadaa haaromsaa asii dhufneen duubatti Booranii gada sadiin bule. Gadaa sadiin gadaa wattuu gadaa qoonnituuf gadaa harboora.
gadaan arboora gadaa kolee galaatti uummata bal'aa bulchitee taate gadaan kunni tuutii hawwatu gosuudhaan turbaan jiran keessa maan taddi godhamaanii fi warri kun lamaan abbaa gadaa argachuu danda'e. Abbaa gadaa koonni tuun waaqolee booraa fottokeen. Mafutuqaan. Wallabba beekta amma tan amma dura duwwatanii. Adula barbaada. Adula barbaada dura duwwatanii naan beekta fottokeen jecha dhagaye. Koonni tu baddaa jedhanii beekta boorana irraa fottokee beekta booranaan waladha turu warri. Baddaa galte. Badda tana badda gara guyyaan gara guyyii kan. Arma beekta amma tan amma waladha turu warri. Wal murachaa ture. Inni dhiyoo jira beekta amma tan amma si argatu jedhanii beekta amma tan amma tana wal fixuu nan deemnu. Bakka amma tanam wanni kun hin malle jedhanii beekta amma tanam deebisanii adula isaan kennanii fi tamaan malle harka qabtan. Kaawwattuulleen jaarsoo waada gulbufti. Jaarsoo waada beekta hawwattu. Gaaf beekta amma tanam tulaan sallan lolamee beekta amma tanam sidiin tula sallan haate. Beekta amma tanam horii dhaabde ka dubara boojjite ka horii boojjite. Kabeeta waan kanayyaa gaafa dhaqoatu baddaa hayiddi biilee hajaarra camarrii kan beekta amma tan amma jaarsoo waadaati irraa itti bu'aa jedhe beekta amma tan amma jaarsoo waadaa gubbataltalliitii fuudhan jedhan diima kallacha daballaati fardi isaa daama kottee cuubaa jedhan fardi jaarsoo waadaa amma inni du'a beekta amma tan amma sa'aaf namni boorana kaaniin deebi'a isaan itti bu'aa jechaan tana. Waan kaan hin dhossine itti mani. Waan raagee ta'an dhaqanii itti mani. Itti mani. Yeegii isaaf beekta namni boorana deebi haa beekta amma tanam horiin kunii fi nadhiin watti beekta amma tanamma nyaapatti hin galini. Beekta amma tanamni beena jechaan tana. Ayaaniin amma tanam jaartii haadhi liiban waata. Jaartii waa tana furii qara beekta ilmi hin dalle. Ilmi tan kebeeta amma tanam budeede kiraa kee jira qara raagii jedheeni. Raagaa jedhaan turi. Innaan waan kaan dhageette nam beekta nam hamman kan naa bulchaa jettaan. Nam hamman kaan bulchaniif jaarsoo waadaa. Yoo bulchaniif bakka amma tanamma jarii waliin bulee. Korbees fiiga beekta itti qalte. Bakka amma tanam liibanii waa. Korbees fiiga kun akkami. Horii kaan bira fuudhanii beekta amma tanam danna. Tokkochi inni callaa lafe. Inni callaa lafe. Suri itti qalti jedha. Jaarsi san horii siillee gaafas nyaaphaa fuudhu. Inni fujaan nyaaphaa fuudhu. Amma beekta amma tanam liibanii waataa uumama gaafasii jedhan. Is ittiin dhaabatan. Ittiin bu'an. Yoo ittiin bu'anii beekta amma tanam inni akkuma baanan kaan du'e sa'aaf beekta namni boorana kaan cuftiin deebi'e. Eegi raabuwalee waachuu eenta boorana bu'u. Eegi jaarsoo waadaa eenta boorana du'u. Jalde sigaaraa tumaan dibde jalde sigaaraa bultiin dibde jalde tuuyyaa tumaan dibde dhan. Jalde tuuyyaallee burrisaan dhaqe. Loon dhaqe beekta amma tanam burrisaan nan fixa ture. Awwattuun duuba dhaama dedhanii gaafas beekta amma tanamma jaarsoo waadaati. Han dhaamadde beekta awwattuuni adulaan dhabinii jedhee gaafasa dhaamate. Tamam malee harka qabde sana. Hayyooti ammoo beekta amma tanamma gooroo beekta amma tanamma gadaa arbooranaa himaniiti malee muraa warra akkuma tokkochi. Walumaa murteessitu. Walumaa murteessitu muraa warra kaawwattu haa taatu kaakownitu haa taatu. Saphoof goonallee beekta amma tanamma sidii waliin jiranillee cufa muraa warra tokko tuuyyu bakka waliin jirta jechuudha. Gaafii afaan galaana yaa'u afaan bisaanii yaa'u galaaniitii gubbaa waan malee jechuudha addachiitiiti. Hidhan gaafasi. Gaafii gubbaa waan malee jechuudha addachiitiiti. Afaan soodda yaa'u galaaniitiiti hawwadiiti alaabaan taphitiiti. Afarreessa afaan keessaa kutadhe damboota baddaa. Damboota baddaati yarra shamarriiti itti biileeti. Meegga galchiti. Daddachuwwan maliitti beektaa qaariisa. Afaan sooddaa beektaa dhaabaa jedhee mata nam raagiisi. Danna borii boorana kan. Danna borii boorana kan artii dhaabaa jedhe. Yoo dhufan daddachila qaariisanii hin jiru. Sooddii osiin dhufte galaanla tolchaan kutanii hin jiru. Yennaan amma meegga galchite sooddu marroon sitti deebite. Sooddi galchee gaa'e marroon sitti deebite. Gaa'e galchite dhaas marroon sitti deebite. Dhaas galchite borbor marroon sitti deebite.
borbor galchite waajil marroon sitti deebite ati ormaa galchite malayyaan haadhateen daawwaan galche malayyaan gannoo ta'een nettan laflii bammakan dhoble larru kutteem ati isaanii galchite ati isaanii galchite malayyaan haadhateen jette ati ormaa galchite malayyaan haadhateen jettan armirraa tamma tanan beekta la lufteen tana itti baafachaan tana akkasiin beekta gaafii gaafasi yaa luftidhanii itti baafatan luftidhanii itti baafatan horii kaaniin deebisanii beekta amma tanam jaarra jamarree jallaatti galaana waan kitaaba Dr. Lokoo Duubaa keessalleetti Chikaagoo kitaaba Dr. Lokoo Duubaa barreessitellee keessatti waan kalla dubbisee odeeffannoo maqaa kakkeellee kee jira isanti barreessisanti nutti barreesse gamana namum sadii amma abba duuba diimaatina abbi jaarso hariyooti am jaaroleen taallan dulloomti badhaasa kitaab sun beekta amma tanam nuu sadeenitti argate gam kana namni nam kudhanii lama amma tanam namni sagal dhufte achi jira birreessuuti gaafas akkanaani awwaxxuu fi hoonnituun akkanaan argatte waan guddoo dansaate ayyoo hordoftootteen gaafiif deebii abba yeroo galgaloo waliin goone gar xumuraa dhiyeeffachuu jirra asuma namoo sagantaan kun akka isanitti tolellee abdii qabna abba yerootiin jaarsa argaa dhageettii qofaa miti jannu waraana nam mirgi guddaallee qabuu jedhan mirgi isa kan cufayyuu nama akka malee haraa dhaaduulleen mirgi kan cufayyuu waan uummata kana hidhee ta'e agam akka daangaa qabachiisatu cufayyuu nama haraa dhaaduullee cocoroorsee walitti himuu jedha namatti himuu jedha atin haraa waraanaa kanallee akka malee nam daangaa qabachiisa ture akkasuma fulatti hin kabachiisin hin qabnu haga dur booranii qabu haadha haga ittiin kabachiisin hin qabnu beekta amma tanam waraanum irraatti hagunda danneeyyoo haga ganni nu dhaqqabee waraana qabanneeyyuu hoo hafuur baafannee walitti deebine malee takka beekta amma tanam nagaan guddoon bulle yoo gadaan tun sila amma tanam keessaatti qooda qabaattee beekta amma tanam nagaa taatu waraanillee nu bufa waraan walumaan yaarri jechuu walumaan jarta lagummaa kanatti fayyuu walumaan jaar agamii lola gama kulolfa yaadatta lola aglo waa kuture gabaatiiti aglo yaadatu agee anammoo aglo khanfama dooftifa madaa'ee gaafa goba beekta amma tanam kaa beekta dhaaduti yalle keessum jirti beekta amma tanam gobaatti madaa'ee laddu jedhanii beekta na hiikatanii masaara waraana kaanii keefi kabeta andeemuun illee tunarra hiikatanii galee lama bulee beekta amma tanamma biyyaan bahe yaaddu hidhanii sijira deebanii waan taatee sun fayyuu haraa dhaaduulleen diqqoo tokko irra nu jechuu dandeetta irra jechuun danda'a diqqoo tokko dhaggeeffattoottiin tammoona global miidiyaatiif warra bakka kakkaatiin caqasuutti haga gabaabaa tokko beekta amma tanammenum darbadda gurboomti defoor gurbaa duule gurbaa galche gurbaa magaalii bifigee dala qaba kuta soommaddi dabanee qaba sanga kabuude doolaa buuda isaa iyyootti mana qabje qabnaan xuruura kutee qabdu dalla yaan kutee galgalee waggaa marraan bii qabu yoo daddachaa daayaan gaatee tokko qallaa nyaattu kurumsee albaatii xannee kutee ijoollumaa fuudhee galchee qoosaa dabeessa kutee tiraa haabuta amba galee kabutte baat fuudhee gaalaan galee ka dooraan turoo torma mana ajjeese martaan gale dandeettiin afinanii adamuu cimsee baase mana keessa hormu ajjeese cimira abbaa boruu jaarsoo taatoo naachisee beelaan baase gurguru isa mataa gurguru kolee isaa maggatee hormaa dhundhuma marxa isaatiin galatee qooyyeen manaa gurgura tokko machi diidaa machaawaatii machi galgaloo maliyyuu diinaa ilmaan dambala reeroo ilma abbaa reeroo biyyi maqaana reera arraaf kufuu didee yaasa jalaa tarraaf nufuu dide akka uumeen baatee nama daawwatu kan arraaf dhabuu dide baanderaa bulsitee dadhabbii yaaluu dide tokko nataabuu dide tokko mana haamaa arraaf herrafuu dide dawo tokko tolfadde biyyatillee tolfadde rooketti gara horaatu inforte afaan haaraa hooldi shuquuti nyaapaan medhaali tolfadde nyaanchi ta'ee godaattiin galee horsiista'ee baddaatti galee lolamatoom ta'ee gurrina duulu gale duul shaalaqaa laggasee yaasa shaambal mangistu gubbaan ogubaatii machi galgala umaanda dambal diidaa ogoo gubbaantii safarii duulii tadhiir mortii garaa seencitaa firaashii ta'e lolaan ganna deengadda bulluun konutti ta'e ogoo badooloo jidduu soomalee keesseen dukkubilaftee nama mortii garaa naseen halkan arra jita saabandee bullu barraaq boroo abbaa fidimbii waltu dhugule bari biiftuu baafan baalanaafta gubbaa hararee hedduutti taaran barraaq boroo abbaa gabbeedhaan shaayii dhunne guddoo garaa kaafan hin guyyaa saatii yaa guutan muraa dhiiraa guutan irrachuun muraa dhugwa bisaan kottaa guutan suulee afaan barbaad magaasiin guutan
Rooketti gara goraa xiyya goota guutan niqdaake duuli ta duuli ogo baakaa galgalee adaan baada gudduu tilaata fonqolchee duuli kaase. Aduun nu galgalaatu siin nu qabbana aduu galgalee ta'ee galgalee oftee safarii duuli ta malkata gubbaa marfii dibbiten foorte afaan haaraa keessa suuriin qillisa. Allatti taatee marfiin gararroo dhiyaate gurraacha afaan feelaa keessa xiyyitii munyaayyaa addaafana tudduyyaa bareedaa qomaayyaa addaafana hollachiis maree doromisiis bisaan kafoddaa keessa madooleen deebuu baase sigaara qabsiifadhee taraatu birra baase. Loli kaadaa diidaa daafana hamaadee ta'e daafana mam ta'e. Lola cabata ta'e madoolee baay'ee ta'e madoolee fudhawwee gurraadhee biyyaan baase lolii aduu dibata galgalee waliin gaala lolii qeenca wal guurma tajajjaba ta'e lolli boonsu keessaa rookeetti dhaate loltuu qeenca wal guur duuba kasodda kiyya godaana duurri kiyya filadhee keessa guuru. Karaa tokko fuloota akkatti ba'an gara tokko chaanaan saaxiini buqqisan masaara tuttuqan akkuma bilcha farda masaara dubbifan. Agoodaan lol duunne jabeen nu mul'ifan gurraachi laala harra biinmee harra laalladhee. Iyyati isaan dha'ee qala'ee lafaan dha'ee mataa isaa lafaan ga'ee haaloo jedhee dhaadadhee gisee nurraan talolaati biyya eegaan sii taate hulluuqee fuloo ba'ee naataateetti dirree gadeebiin tiyya filaa shaaloo gara nadhaan rumicha kooraan dhaane burjuu korooraan dhaane rumicha allaatti misa tochee gurguraa tochee garaati dhiirteen na deebisee taasisas tochee. Doolo karaan cirracha malee horree deebii boosuu fi tuttuqatee koddaa fi uunatee lolii watti deebii gisee nurraan talolaati reessi goomaat deebii soddaan nama lama. Yeka guyyaa gaafasii foortii filaashii walitti nama dhawwata shaaloolee irra soomaleen fuutee galuu nyaabata dhowwee jeesetti irra fuudhee nu soddaan nama lama yeka guyyaa gaafasii foortii filaashii nu walitti lama. Goolli salaa gollichaa guyyoo soddaa abba guyyoo addaa guyyoo ensuun karrayyoo karraan bahee harruu manaan lakkise kaar lafa keessaa faana lakkise qobla harroowwanaa yaliibeteennaan lakkise. Duula karaa waacil bisaan kurdugetti leeguun bayadaa deelba roodhi gadhee turiin ba waacillee durii ba karaa rochoo waacillee kafattee mirgi ba takka bultiin laf biyyee wayaama buletti keessa kaaye. Diid ka qaalluu ardaa wayaam kaafiraa qawwee dhaye. Dubbi ka sodda kiyya gurbaan ukka gannaalee foortii magaadha kaafiraa bakka ta'e horiisa biraan dhuf cibraa dura kaasee warraan dhuf duula ilee guddaa lolii saafa guddaa himachuu deebuu diitte iyyitii deechuu diitte. Haaloo garaan naqaba gaafa haaloo harkaan qabedee iyyitii dha'uu diitte. Balalolla masura mare naannoo di guyyo kawaya fo idana suri ka wal bene ka bajje sul budi da adana la kan jide ka be ga di belte de bochu di demte da dabbi di tiyitrola di tiya ga guddo di korommi war kaisa da beyye manata da karagam bale rasa gam gannale kaisa wambade na koromto mata lola ada di datta ada lola ni mane ada lola dum ada kaisa ta ga na jaba galgal ore ga fasul budu an man doti tijidara na talon ta darin kam to mujadda ya badu garana didde Itti garaan naaf to'ala watti qabaddattu lola xiyya goodaa qabat rooketti gonfaa lola harkaa qabat nyaati didee agabuu hiyyeeffa ditilli riba didee danqaraa wayyeeffa gannaaf doontiin taabu eebbisaan irraa waaminoon itti taatu. Barahaa kan baale jajjabee miilaan taatu duulaan labuu deebii mataa duula keessa dheetamuu yoon deebii malkata hooloo buleetti irraa haa bisaan ka hooloo dhugee deebuun bare. Bari jajjabee ka jabaadde durga faana dhukkee nagu gubbaa duun nagu haaloo garaa nagu tusiila fitti gubu. Duula ifine gurraacha yaasaa yediin gurraacha Halo ka garaan gaafa saagaan cilee gurraacha. Guddisa kobluu diidee guddoo taphachuu diidee qabachuu boota diidee taa'ee tokkosi diidee tokkoon deebi'uu diidee gubbata saalaa caamaa jechi mirreen lama mirreen tiyyir lama hiikan qawweelee lama. Qawweelee maqaan lama kilaashii guddaatti qottoo qaba jaati itiree nagooda gordoo qaba. Itti deebisi ilmaan dambara ilma abbara yeroo kiyya maqaan areera labdansa maqaan areeroo dansa safarii hondoo dansa sodda kun sijji dansaa mirree malee deebiin ajaba galgaloo naa areeroo gurru dansaa. Ala jajjaba dansa jabeena tananda kawashi marga dansa wash biyen bur janna garam bura ramuyu ga sira lor madde wash go siyabtu borana wash lotte tu sidi besi du faduk tu jannu da fana lu du forisa duru du orisa mata jirlo la mata kheje sina fan nada ise ay ka weda lash burri la dalale tafar inda mata plan ka jel jide kharaje to waqati ka jel chakunna le sara rabbin nam ka jel cha rasa burati isa na burati galgalo tirebun ti khilashi be debin ti be ji khabur wallat Gaafa burree fuutaa riftee dhiirtee fuutaa reessa karaa kenna makiina diraan dhufu. Hadhooftu jan dhufu daafana lubbuu dursiyaa qawween fudhanne duwwaa reebe lola qawween fudhanne sinqiin fudhanne duwwaa reebe. Walees gubbaan diidu horraan bullee mul'atte harwaa qomataan geennaan bu'aati isiin dubbatu warraan faani saddaba bu'aa gootii dhaqabaaloon bu'aan saafa guddaa. Dhaqqabeetti irraa eegee kilaashi gomba guddaa gaa mataa siqoo dhowwee mata ubii duraa didee qawwee malee duulee qawween gale. Itti deebii utaaloo haaraan garee wayaama burreen gala burree karaa lakkisee dabara tolchi qorgaluu jiruun bahee duultoo duura karaa ka duuftoo bisaan kababaa dhugee karaa galaana bahe. Galaana marka gaaluun taan bu'i duula kiyya haroorsee laboo gadi hin deebii daawwaa bisaan nagaa hawaachoo itti taatu jilbaa boo woddee goraa jabaadde miilaan taatu.
خراي بدأنا بداية هارب ودا وملكا وتبات ينبوي يلان لبور راندي بلولي ملكادي دافنا ورامبان إلى بسانة لول ملكادي جيتشي كبير وقتلا ما يكسب سبانو فينغالي دبرا جبيتشانغالي أيو دافتا دي رونغالي لول ملكا لول بسانة دي ملكا وتبا جيتشي كبير وقتلا ما قلت تكان سجالي سبعين أنا مبيا وانا كمالي دنسات يا بريرو ادو لن جيت تشوف يوم متى كبته فلات تلول شيسه فلات ما دو فلا لا يولا دو سيبيرا دي ما تشوف ادو لن جيت زاتي لاجيني وانا كمالي دنساتي اتلين بقونا مره تاته وانا بس تشوف يو خير بعد دبرتي لفتي اتني اكاس غافا سلا ني دراسي دي منسون فلانه تلولين اوغو دولو واكا تشوف ادو دولو غونغولو هو نما تنام فلات تلولين كابو lafti sun ammaan tana cufayyuu harki caalaan harki nyaafa jirti gaafa gan keessanii qabachiiftanii laayyuu armaan geettanii dhala dabarsitanii dhalootammaa jirhana warra labbulchuu jirullee dhalooti kun akka laf jabeeffachuu qabuu fi warri ammoo arcummee finnaa qabatee aangoo gubbaa jiru halaftan bulchuu jirulleen akka laf daangaa jabeessuu qaban asumaan dhageeffattootteen na warrillee na dhaga'u dhaabsumuu dabarsi. Wanni duuba beektaa amma tanam akkasuma haga ganna keennaa beektaa haga jiru beektaa amma tanam daangaa kabachiisaa turre daangaa kilbeen ba'oo waaliirraa fuuteedhaan kaamma amma ilmaan teennaa dabarsitu. Ibdalaayyuu warraanu beektaa amma. Duri beektaa amma tanam gaafi duri haallee booranii nami jaarsaallee kabaalabbaata qamaan jedhanillee beektaa amma tanam golla boorana ta'ee beektaa amma tanam daangaa kana kabachiisaa ture. Nami baratellee beektaa amma tanam miidhag shaalaqa jaatanii kaa godaana tuni kaa kiliban dabbasicha kunfaati cufti beektaa kabachiisaa turte. Biyya beektaa amma tanam buutee waan kaan golli biyya taate. Amma beektaa wanni sun amma tanam dhaga'uutti hin jirru arguutti hin jirru yaa'uma yaatee beektaa amma tanam laayyuu warraan nu duudde. Amma nam baratellee agasirri qabna. Qeenca buuranillee agasirri jira. Dalatee beektaa ittuma guddata beektaa agasirri jira. Sabana keenya kana miidhiqaa haja abbootii teenna kana miidhiqaa suniin amma sabana nami guddaa beektaa amma tanaaf qeenca guddina beektaa muumma hin qabne jira. Amma warra barateef dhaltee beektaa amma tanam nami nu dhale jedduuni lafti beektaa amma tanam wanni irraa dhalaan lafa wanni irraa dhalchaan lafa utum nama jechuun lafa horii jedhan horiin homaa keessa hin jiru horii lafaaf fida. Tanaaf beektaa amma tanam yaadadhaa. Maka gootota keenya sunillee maka waaqaatillee isa gadadde beektaa amma tanamma wal jabeessa wal dhagaha ammallee beektaa wal dhageetti nami wal dhaga beektaa amma tanamma waan cufin dabsata eegi wal hin dhageenne. Haphee bokkuun dhaan beektaa amma tanamma waan tokko wanni inni dabsate dhibiin hin jirtu jabaadhaa beektaa amma tanam jedha fuudhaa san jirtan cufaa waaqii san horatiin. Atillee nu dura bulii gaafiif deebii Boorana Global Media waliin tolchitellee ulfaadhi wayyanii shattooteen Boorana Global Media sagantaa kee kan fakkaataa sagantaa kana xumuraatti nu waraabee kan waliin turellee ogeessee kaameraa kennaa Saadish Saadam Hussein horii bulii deeban siin jennaa ulfaadha wayyamee bareeratillee nu duratti buli.